الحمد لله الذي علم بالقلم وأجرى على ألسنة الخلق الحكم ورفع بالعلم شأن الأمم. نحمده سبحانه حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تكلم ونصح وأصدق من بلغ ووضح، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، يا ربي يا الله خالق يا الله سنجيني مراو، يا ربي يا الله خالقي يا الله سنجيني مراو، يا ربي يا الله خالقه الله سنجيني مراو، يا ربي يا الله خالقي هو الله سنجيني مراو. بسم الله جنة الحمد لله مقاخيتين خافنه قل في أمنتين إسين جتتين إسمان الخانه duraan jenneen jennu itti deddeebinaa hoggaa lafaa kaane, reefu jenneen jennu bara kaanan qabnu duraan aadeeffanne. Jaalatamuu dhabdii dubbiin maqaan rabbii keessatti yaamamne. Rabbii koo yaammachuun rabbii fumaa miti lubbuu teenyaaf jenne. Har'aas dhufe jechuu hoggayyuu tolfachuu dubbiin bareeffachuu, dubbiin bareeffachuu dura barreeffachuu, bara harkachuu fuula isaa arkachuu, tana tirfiin guddoo rabbiitti hirkachuu, nuuf harkisaan jechuu isa garsiifachuuf barbaada dirmachuu, nuuf harkisaan jechuuf isa garsiifachuuf barbaada dirmachuu. Yaa Rabbi yaa Allahu خالقه الله سنجيني مراو، يا ربي يا الله خالقي هو الله سنجيني مراو. Hin kasaarre takka wanni rabbiin guddaan keessa namaaf seene, jechaaf gocha keenya akkatti bareechaan quraanarraa beene, qur'aanarraa beeyne, waan qur'aanni hin beeyne irraa duroofne. Alhamdulillaahi jenne rabbii keenyaaf kani har'a geenye, kani har'a eeyne, salaanne soomannu muslimoota taane. Waan dhabdeenii miti tarkatti madaalii jiruu keessa jirtu, kasii olii miti kansii gadi ilaalii raaxaa akka harkattu. Duniyaan raaxaan qabdu raaxaa isii gaafa isiisan tuffattu, ta qabdu shakkarte ta dhabde mul'isuuf tattaaffii yoo gootu, dantaa keessa dhabde tattaaffiin jireenyaaf deddeebitee gootu, yaaliin tan namaati murtiin tan rabbiiti jechuu gaafa beeytu, harkatteen baxraantu dhabaaf hin maraattu beeytee wanta gootu. Yaa Rabbi yaa Allahu خالقه الله سنجيني مراو، يا ربي يا الله خالقي هو الله سنجيني مراو. صلوات الله وسلام على خير خلق الله، نجا يا رحمني الرهاجرات ربي خين الراي نبي رحمة ربي خين إرجي نتنو مراي، jaaladhaa jennaanu jaalannee nutilleen nabiyyi ilaahi, jaalachaati turre jaalachaati jirra onnee teenyarraayi. Waan jaalannu beeynaa waan jaalannuuf beeynaa gaafadhu lamaayi, tan nabiin keenyaatun waa jaalalaa miti maraanne wallaahi, dhugarraa maddite dhugarraa burqite. Alhamdulillaahi gabbaruu fi miti gabbaramaa keenyaa beeyne isarraayi, filatamaa namaa irra caalaa khalqaa rabbii uumerraayi. Baga kansaas taane ummanni Muhammad filamaadha wallaahi. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqa koo Allahu siin gayallee maraawu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii koo Allahu siin gayallee maraawu. Yaa obboleeyyan diinii, akkam naaf jirtanii? Nagaadhaa isini? Annagaa fayyaadha, alhamdulillaahi, galata rahmaani. Bara ceenee dhufne, barana dhaqqabne, lubbuuna seynaani, alhamdulillaahi, galata Rabbii koo irra deddeebiini. Isinoo akkam jirtan? Kan barri nyaatini bara nyaachaa jirtan, baga lubbuun turre sooma bara kana salaata eeydani. Bara dabree kana meeqa yeroon geenyaan booyaan awwaaltani, meeqa awwaallanne, meeqa gaggeeffanne, isinuu beeytani. Sheekh Abdusalaam faa qabsaawaa qabsoodhaan beekumsa jaarani, akka Ustaas Jawhar taraawiiha dabree kannuun salaatani. Laal, gabaabinas jireenya duniyaa yoo wal gaggeeysani, jiruun jaalalaanu wal nama hanqatte. Maali jibbaan tuni? Maali dhiphummaan tun? Osoo obboleeyyani jiruu afaan qarree yeroo buunuun barree fuullee qaxarooni. Barri dabrees kunoo, barri dhufees kunoo, if gaafadhu anoo, maaliin irranne, maaliin dabalamne, anaaf inni sanoo? Mee ijoollee teenya, gaafiin si gaafadha, yoonif naaf deebifte. Meeqa scroll goote? Meeqa postiin tante? Meeqa si daawwate? Meeqa viewiin tante? Meeqa commentiidhaan magaalarraa baafte? Meeqa iccitiisaa qilleensarra baafte? Qaanyii Rabbiin dhoyse ta duraa mul'ifte. Safuu warra keenya qaanfachuu fi qaanyii miidiyaatu nyaate. Dubartiin ol baate kashiifata taate, arraba summii namuutu sodaate. Yaa zabana kana hayyuun gatii dhabe, maaltu nu mudate? Warri jaarraa meeqa faarfamaa jiraate, miliyoon jahaatam ganda ganda baate, waliin a'aa jennaan ifiifu wal aate, hangisuu diyaate. Ilmaan Abbaa Jifaar, ilmaan Aadam Saaddoo, ilmaan Jaarraa Faanis maalla duraa taate? Walloof Wallaggarraa, Baalee fi Arsiirraa, akkam yaafira, Booranaaf Gujiirraa, Jimmaa fi Illurraa, baga geessanarra, Harargeef Shawaarraa, firoottan koomaraa isin yaadedharra. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaalika hoo Allahu siin gayallee maraawu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii hoo Allahu siin gayallee maraawu. Maqaa adda malee mataan tokko jara. Hawaasa Muslimaa, baga geessanarra, kan keessaaf kan alaa, arra gahuu tana kan harkattan carra. Bara 1447 harka bara hijira baga geessan. Kunoo ji'a Ramadaanaa Musliimoonni bara Rabbiin nuu sirreessa beehaanuma jennu. Dubbadhu atillee, nu san jennee nusnu komiidhaa fi miti, akka sirreeffannu waan nurraa bareedu akkuma hojjennu. Dhiisi, postii takkaan dhibban balleessinu, kani postii saniin dhibba sirreessinu. Share godhuuf malee maaf addan baafannu? Dubbachumaan malee maan mirkaneeffannu? Eenyuuf irraa dhiifne? Eenyu haa hordofnu? Eenyu jala yaanu? Eenyu jalaa hafnu? Eenyu eenyu tana akka jabeeffannu? Hoggaa harka dhoynu adda baafannu, taa lakkisaa moo waliin baxraansinu? Meeqa laga buusne harki nuti dhoynu? Meeqa gaaraa buufne osumaa taphannu? Hoohaa wal qabannu, waliifaa qabamnu. Hoohaa wal qabannu, waliifaa qabamnu. Diinaaf taana malee waliif sodaan taanu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaalika hoo Allahu siin gayallee maraawu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii koo Allahu siin gayannee maraahu. Arran tahin malee nutuu if hin beeynu, mee nutii gaaf duraa takka haa yaadannu. Nuhii gaafa duraa kan waan jennu beeynu, kan xiqqaan xiqqaadha guddaa guddaa beeynu, guddaa booroo keenye ifii dirree teenyu, kan kabajaan maluuf kabaja kallaannu, dogoggora walii kan iccitii goonu, beekaaf bakka qabnaa beekumsan dheeysinu, beeki jennee ijoollee kan ittiin dirqinu, beekanii beekamu kan jajjabeessinu, kan beekin beekamuun beekumsan jaamsinu, beekaa beekumsa isaa akka ol qaqqabnu, beekattee hubachuu, waan beeytu dubbachuu, yoon beeyne sin beeku if beeytee gaafachuu, arra akkasii miti faallaa dubbii lachuu, minaaraa wallaalaa walirra jaarrachuu, wallaala fi ibsuu tullurra dhaabbachuu, lallabee namayyoo ana qofa jechuu, yooni kaana jennee dubbii sirreeffachuu, warri beekumsaatu laalmee wal baqachuu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqiyyee Allahu siin gayannee maraahu. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaaliqii koo Allahu siin gayannee maraahu. Waa suphuu caalaa darammaa bal'ifnaa, tasgabbeessuu caalaa daran mufachiifna, dhimma xiqqoo tokko daranuu afuufna, afuufnee afuufnee daangaa isaatii baafna. Dhimmi jaarsaaf jaartii durman guddoon laalti, arra TikTokaanii baarlamaaf dhiyaatti, achirraa wal fuute, achirra wal hiiti, wanni deeraa turte baateerraa ol nutti deeraatti maan dhiifne. Ambayyoonu marti namni beekaa jennaan meeqa if wallaale, ijoollummaa waliin daaraa keessa oolee, dubbachaadhaa oolee, waan dubbachuu malle kutaa fi daangaadhaan faffacaasuu yaale, beekaa gowwaa laallee wajjin buune qile, dhaabbadhu jaanii irra waliif gallee, yaada isaa malee namootatti hin buunu. Yaada isaa malee namootatti hin buunu, namoota yaadumaan haa amansiifnu, dhimma dhufee dabraa hangarraa dubbannu, yaa'ii barbaaddachuu irraan adabannu. Duulli iskiriinaa nutti aggaamamte, chaarjii keenya caalaa maatii galaafatte, niiraa teenya caalaa aqlii teenya nyaatte, abbaan gamas taa'a haatiinis tolfatte, mucaan xiqqaan kunoo chaarjiitti suuqqate, waliin ooda marruu silkiin isa baate, maqaa isaa yaadatu yoonii gaafatte, gaafa kannin dhufeen kan baruus barate, kitaabarraan taa'u barataan qo'ate, barnootaaf yaaddawaa daftaraa fudhate, qo'achuu jiranii irraa usaa jette, haati irraa dhorkiti, ijoollee irraa yaafte, mana hunda keessaa akkastu mul'ate. Arrammoo meelaala silkiin nuun taphatte, abbaan ilmaan isaa yoom quba qabaate, haati ilmaanis ifirraa dagatte, manguddoon hin jirtu kan waliin muufate, TikTokaa banataa aaree yoo gubate. Munaafiqni hamaan yeroo teenya tana, faradduu fi dirtuun yeroo ammaa kana, mobaayila keenya kunoo harkaa qabna, walitti nu diree hundi waliin oonna, hawwan lolee jira, hawwan loluuf gana, hawwan bira taa'ee haqa walii gana. Kaan silaa beeytanii isinuu waan sana, ilmaan abbaa tokko waan taatee barana, obboleeyyan lamaan waliif taate diina, obboleessuma isaa qilleensarra baase, irra wal afeeraa itti wal kakaase, kana gayaan deemu hunda bira geeyse, gocha suukanneessaa walirra gaggeeyse, obboleeyyan lamaan garre wal ajjeese, haadhatti bilbilee iyya dhageessise, iyya sii ilmoon sii garaa sii naasise, nuututti saalfate, waan gowwaan balleesse, balaa lafa jirtu miidiyaa irra baase. Gootonni keenya sun akka Alii Cirrii, akka Elemoo faan warra quudheef barri, akka Jaarraa faanuu, akka Abbaa Jifarii, osoo kanan arkin baga deeme jarri. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa hoo Allahu siin gayallee maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqi hoo Allahu siin gayallee maraa'u. Rakkoo qofan kaafnu, si hiraarsuun feenu, furmaata barbaanna wanni waliin goonu, furmaata itti ilaala haga walii yaanu, hanga dachii gubbaa jalatti dachaanu. An hangana je'us beeytan isin faanu, waan hin jechuu fedhe wanti nani baanu. Araada zamana kalafitti hin beeynu, hanga suusii tanaaf akkasit dhamaanu. Har'a suusiin jabduun jabaattu wal'aanuun nu qabdee maan himne akka duraa taanu, dalagadhaa jenne osooma waywaannu, nu moohuudhaaf deemti osooma wallaannu. Daa'imaaf dubartii, ayyotaa fi marti, barataaf barattuu, ilmaan biyyaa marti. Kiraayisisii tana mala malaa itti dhabamsiisuu baannus hundaa fi hundetti hayyisuudha qabna. Ammumaa ammatti sheekotaaf manguddoon hayyuun biyyaa marti. Sheekotaaf manguddoon hayyuun biyyaa marti. Laaftuutti laalinaa qileen tunnuun kutti. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqii hoo Allahu siin gayallee maraahu. Moobaayiliin hattuu, hattuu namaa hattuu, dhaloota ajjeeftee ilaaltee ijaan hin gartu. Chaarjiitti guuttatti osoo scroll gootu, haqni Rabbii guddaan nurraa bu'aan jirtu. Nu harkaa nyaadhamte yeroon salaataatu, hanga teesseen beeytu waggaa lafaa kaatu. Nu harkaa fixuu deemti umrii teenya guutu, namni waliin oolaa waliin hin jiraatu. Yeroo jechuun umrii gaafatamnuun ooltu, irraa gaafatamta gaaf qiyaamaa deemtu. Sirreeffachuu qabna akki kun maraatu, sirreeffadhu lakkii yoomi guyyaan duutu. Hayyoonni jabeessaa dubbintu waan cimtu, irratti xiyyeeffadhaa balaa aqlii hattu. Kitaabni barraawee gorsirraa qophaawee, hayyuun tattaafatee jalatti cilaawe, ilmaan bilaash taate yoo asii ol qaawe, namuu gamaa gamaan yooniif itti dhoowe, dam godhuullee baannu daf godhuu dhalaawe, munkarri bakkayyuu hulaanu dhadhawe. Hin beeynu waan mucaan kan kee laalaa oole, rakkoon na biraa sun seentee mana hallee, akkam goona jechuu osoo waliif gallee. Haadhaaf abbaan taa'a karooratti baasa, waan ijoollee dhorkinoo eefiif dura dhiisa. Fuula wali gala mariillee gaggeessa, osoo waluun quufeen mobaayila dhiisa. Mana jaartan kana rakkoo isaa sirreessa, namni walit dhufuus firraa dhiise haasa. Hawaasummaan haftee namuu kophachaasa, osoo waliin ooduu oodee wal gaggeessa. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqa hoo Allahu siin gayallee maraa'u. Yaa Rabbi yaa Allahu Khaliqi hoo Allahu siin gayallee maraa'u. Followeriin kiyyaa hanganaa odeessa, nama walii qabee Rabbiif itti aarsa. Nama 100,000 walitti tuulee keessa, irra hedduun namaa maal fidee dhiheessa. Sheeyxaanni gargaare munkara qindeessa, irraan gaafatamaa jechuu fuudha keessa. Lakkisaa, lakkisaa, dubbii akkasii dhiisa, nama walii qabdan khayriin gammachiisa. Nuuf hin galin malee si fakkaannaan qoosa, numa turta malee gaafatamuuf teeysa, gaafatamuuf teeysa. Qophaawii deebisa gaafii Rabbii dura me'eeysa if keeysa. Bilbila kee fuutee hoggaa fuullee teeysu, yaa kan sibiilattiin dubbadhee ifteeysu. Meeqa balleeysite osoo mana teeysu, kaanis arrabsite, kaan maqaa balleeysu, kaan owraarraa saayite kabaja isaa cabsu, kaan hawaasa bal'aa mataa gaddeebisu, wal dhabasaa fuudhee peejiidhaan qixxeessu, maqaa if balleessu, maqaa nu balleessu. Wantoota bilbilaan keessi jibbisiisu gowwaan keenya dhufee asirra gaggeessu. Ansan hunda keessa kan na dallansiisu namoota eeggatee waan san waliif raabsu, maashaa Allah malee dubbii addan baasu, like iif share godha waan burgaafachiisu. Like gochuu fedhu naaf taate jechuudha, share jechuun ammoo kan biriif raabsuudha. Waan fokkottuu tana isinis laalaadha jettee namaaf raabsu qooda fudhachuudha. Hawwanni na dhibdee na tahe gaafiidha, dhaloonni jiru kun fuuldurri ganaadha. Kan abboonni kana yaadi ilmaan faadha, dhiiroo ilmaan wilii horru eenyu faadha? Dhalootaaf haa yaadnu, santu waan jabaadha, dhaloota baraaruuf hundi addawaadha. Yaa Rabbi, yaa Allahu Khaaliqiyyee Allahu, siin gayanne maraahu. Yaa Rabbi, yaa Allahu Khaaliqii koo Allahu, siin gayanne maraahu. Jee wanniin ja'u hamtuu taatuu toltu keessaa fudhu, atiis wanta si fakkaatu itti yaaddoo inaanuun dubbadhe waan taatu gabaabsee cuccuunfee isin maleen taatu. Rakkoo waggaa guutu hangana waan dhumtu nootiin keessaa baase akka mariif taatu. Waan marsaa miidiyaa nu godhe waan hamtu jarri nuunun goone calii calanqootu, kan miidhamaa jirtu miidhamuun amantu, taraa ol duubaree akka maasi gootu. Rakkoo qofa kaasee haasawuun hin toltu, irraan mari'adha akka dandamattu. Zabadni silaahoo hawaa gabaabsanii anis haa gabaabsu akkasin feetani. Hanganumaan jechuu dhufe yoo laaltanii naaf laali waan kanaa yaabboleeyyan diini. Wassalaamu alaikum jayeeti yaa'ani, salaamtaan banadhe cufuuf salaamtaani. Isinin jaaladha Rabbiif jechaani, Rabbiif wal jaalachuu tanaan milkaawani, isaaf wal jaalachuu tanaan waan jabduuni, isaaf wal jaalannaan nuuf tola Rabbiini. Asittiin gaboobsa ja'ee waan jaani. Wassalaamu alaykum yaabboleeyyan diini, nagaya naaf tahii fayyaa fi amaani, nagaya naaf tahii fayyaa fi amaani, nagaya naaf tahii fayyaa fi amaani, nagaya naaf tahii fayyaa fi amaani. Yaa Rabbi, yaa Allahu Khaaliqiyyee Allahu, siin gayanne maraahu. Yaa Rabbi, yaa Allahu Khaaliqa koo Allahu, siin gayanne maraahu. Yaa Rabbi, yaa Allahu Khaaliqii koo Allahu, siin gayanne maraahu. Khaaliqiyyee Allahu, siin gayanne maraahu.